إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Waa'ee. Soomana keessa jirra. Soomana waan jenne duuba alkhilaaf bayna jumhuuri ulamaa fi akkasumatti Ibnu Hazmi Zaahirii fi Ummul Mu'miniin Aisha أبي عبيدة بن جراح رضي الله عنهم، وكذلك إمام الأوزعي والشيخ محمد ولو، khilaafni isaan jidduu jiru jumhuuraa wajjin soomanni gartee namni soomana keessa nama hamate soomanni isaanii badamu hin baduudha. Jumhuurri gartee hin badu, wanni balleeysu nyaataa fi dhugaatii, hamachuun hin balleeysu. Warri kunillee lakki, soomanni ni badaa, akkamitti hin badu jettan, kunoo hadiisatti qabnaa, ragaatti qabnaa jedhan, zaahira hadiisaa fudhannaa jedhan. Zaahira hadiisaa kan isaan fudhatan kana amman ilaallaa jechuudha. Kanaafuu duba inshaallah ikhwaanii, alaa kulli haal namni kun yeroo hedduu eega gartee ulamaa'iin gurguddoon tun sahaabaan ergamaa rabbii sahaabaa irraa warri ni balleeysa je'ee zaahira gartee qabate jiraate, eega kanarra wal dhaban ati maal godhu qabdare? Waan isaarra wal dhaban irraa fagaachu, soomana keessa nama hamachuurraa, soomana keessaa fi soomana alatti illee nama hamachuurraa rabbi gartee nu haa sattaru, rabbi nu haa gargaaru. Dubbiin akka malee gartee jabdu, nam tokko gartee nama rabbiin gartee rahmata godheef malee namni gartee jalaa bahu hamatana ni ulfaata. Jara keenya, akka malee ulfaata. Rabbi gartee uummatanaan busy nu godhe, tanaan mashguula nu godhe, akka malee nu godhu jirti. Duba warri gartee lakki, zaahira gartee madhaba gartee jumhuuraarra, madhabni jumhuuraa jee Sheekh Muhammad Walloon huwa alladhi yahtaaju ila daliilin fata'ammal bilinsaaf jee، ويؤيد ما قاله الشيخ، jecha gartee Sheekh Muhammad Walloon jee kana rahimahullah hadiisa gartee الذي أخرجه أبو بكر ابن أبي شيبة والطبراني أديسا، حديث أجايبة، عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال، waan jee: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم، gaaf tokko ergamaa rabbii bira turre، rasuula bira gartee salawaatu rabbi islaamu alayhi nama hedduun turre. Gurbaan tokko ka'ee gabbe. فقام رجل، gurbaan gizee gabbee، فوقع فيه رجل من بعده، waytumaan ga inni gabba'u eeggateetuma tokko gizee inni gabbee isa amachuu seene rasuula bira salawaatu rabbi islaamu alayhi. Laa, dalagaan teenya akkana, dalagaan teenya akkana. فقال، waan jeen rasuulli: تخلل، boo muka fudhadhu, ilkee firraa baasi jee, ilkee ta'e foon firraa baasi jee, ilkee ta'e qoqqooti, ilkee ta'e jeen. تخلل. فقال، waan jeen gurbaan: وما أتخلل، maal irraa ilkeetii qoqqotaa jeen؟ ما أكلت لحما، an foon hin nyaanne. Laal, asi warri gartee hamti nama hamachuun soomana furti warri jee gartee zaahira qabate، ومنهم عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها، أبي عبيدة بن الجراح، وإمام الأوزعي وابن حزم الظاهري والشيخ محمد ولو، warri kun waan jaan zaahira gartee nama hamachuun soomana balleeysa, shakkii takka malee. تخلل jeen، مما أتخلل، maal irraa hin gartee qoqqota, qoqqoti ilkeete qoqqoti, maal irraa hin qoqqotaani؟ ما أكلت لحما، an foon hin nyaanne. قال: إنك أكلت لحم أخيك، foon obboleessa keetiin nyaatte. قال الشيخ الألباني رحمه الله: الحديث صحيح لغيره، انظر الترغيب والترهيب. حديثني صحيح لغيره، gartee الترغيب والترهيب keessa laalladhu. قلت، أي يعني الباني waan jau: له شاهد قوي، hadiisni kun ragaa jabaa qaba. Hadiisa biraa, hadiisa kam? Hadiisa gartee Anas ibnu Maalik أخرج ضياء المقدسي في المختار، ضياء المقدسين gartee kitaaba isaa في المختار keessatti odeeyserra، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كانت العرب تخدم بعضها بعضا، arabni gizee gartee imaltuu karaa deeman wal gartee dalayduu gartee tajaajiltuu qaban, khaadima qaban، في الأسفار, imaltutti jechuu. Namni karaa imaltuu wajji deeme Rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi takka. Abubakar Siddiiq radiyallahu anhu wa Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu. Umarii fi Abubakar maal fudhatan? Dalayduu fudhatanii deeman, khaadima. وكان مع أبو بكر وعمر رجل يخدمهما. Gurbaa isaan khaddamu tokko fudhatanii deeman. Fanaamaa, ni rafan. Khaadimninis rafee, Abubakarii fi Umariis rafanii, ergamaan Rabbii muka gartee kophaa gaaddisa. Gamas achi rafu jira Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gamas jiran. Ergamaan Rabbii isaan biran jiru Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Wayta kana duuba fanaamaa, ni rafan Abubakarii fi Umar. Khaadimninis ni rafe. Fastayqadaa, Abubakarii fi Umar dammaqaniiti. Walam yuhayyi lahumaa. Gurbaan kaadimaa kun nyaata isaanii hin qopheessine. Isaanumaa wajjin hirribni kuteeniiti isaan boodallee rafu jira. Isaan isa dura dammaqan. Abubakar radiyallahu anhu fi Umar radiyallahu anhum. ولم يهيئ لهما طعاما، فقال أحدهما لصاحبه، أبو بكر عمر، عمر أما أبو بكر لمن الرا tokkumaatu waan jee: إن هذا، gurbaan kun, gurbaan karrisu jira, rafu jira, ليوائم نوم بيتكم. Hay ajaa'iba boo, gurbaan namuma hirriba mana jiruu rafaami wayi hirriba imaltuu rafu jira hanganuma jaanii beek. Gurbaan kun hirriba gartee nama mana jiruu rafu jira, hirriba nama imaltuu rafutti hin jiru hanqanuma jaan. فأيقظاه، dammeeysanii, booba kay kay kay. فقالا، waan jaaniin: iitii deem, dhaqi, Rasuul sallam, ergamaa Rabbiitti dhaqi, deemi, itti dhaqiiti. فقل، waan jettuun، له، rasuulaan، إن أبا بكر وعمر، أبو بكري في عمر، يقرئانك السلام، سلامتا السلام عليكم siin jaan. Haya, eegasiyoo, eega السلام عليكم jetteen booda rasuula dheytee salawaatu rabbi السلام عليه وهما يستأدمانك، waan jettuun Abu Bakarii fi Umar wanni danfa nuu qici siin jaan. Itti dhaqeeggaa فقال أقرئهما السلام. Laaladu, فقال، waan jeen itti dhufeen rasuulatti: السلام عليكم يا رسول الله, Abu Bakarii fi Umar السلام عليكم siin jaan, danfa nuu qici siin jaan. فقال، waan jeen: أقرئهم السلام، السلام عليكم irra qaray, وعليكم السلام irra qaray, assalaamtaa diyyallee irra qaray. وأخبرهما، itti himi، أنهما، isaan lameenu، قد ائتدما، danfatti naqatanii nyaatan, danfatti naqattanii nyaattan jiin. Deebitti dhaqi. Inni maalis sii quba qaba gartee dalayduun. Waan jeen: haya jeeti dhufee Abubakarii fi Umariin rasuulli salawaatu rabbi السلام عليه السلام عليكم isiniin jaa, waan isiniin jee danfatti naqattanii nyaattan isiniin jee. ففزعا، rifatan. فجاءا، ni dhufan, fiigaa dhufan، إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii. فقالا، waan jaan: يا رسول الله، بعثنا إليك نستأدمك. Gurbaa kana daleeyduu sitti ergine, danfa nuu fidi jenneeti akka nuu fiduufi. فقلت، ati waan jette: قد ائتدما، danfatti naqatanii nyaattan jette. فبأي شيء ائتدمنا؟ Akkasi gaa zaahir akkasii bar. Mee nuti danfa kamiin garteetti naqannee nyaanne? Danfa kam itti naqannee nyaanne يا رسول الله? Danfa kam itti naqannee nyaanne jaanii gaafatan. قال، waan jeen shakkii takka malee: بلحم أخيكما، foon obboleeysa keeysaniitiin itti naqattanii nyaattan, foon obboleeysa keeysanii itti naqattanii nyaattan. والذي نفسي بيده، Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtuun kakadhe، وإني أني لأرى، niin arka، لحمه، foon mucaa kanaa، بين أنيابكما، qarriifoota isan keessatti arka, ilkee isan keessattiin foon isaa arku jira. Akkam ree duuba dubbii jumhuuraatii fi? Sigalee dubbii gartee Aishaa ummul mu'miniin jettuu fi Abi Ubayda al-Jarraa jedhuu fi Imaamu Lawza'ii fi Ibnu Hazmi Zaahirii fi Sheekh Muhammad Walloon ja'an laali gaa dubbii. Namni soomana keessa nama hamate soomanni isaa ni furama warri jaa'e gartee kana daliilfatan. Khilaaf, khilaafaa jira bayna al-jumhuuri wa baynahum. Jumhuuraa fi isaan jidduu khilaafa guddaa jira. Jumhuurri nyaatumaa fi dhugaatii yoo dhuge gartee fura. Yada'u xa'aamahu wa sharaabahu min ajlii gartee je'ee jira. Jaanii isan qabatan. Kunoo Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan je'e innii la araa. Ani niin arka lahmahu foon gurbaa bayna aniyaabikumaa. Yani lahma alladhii istagaabaahu jechuu. Ka isaan gartee itti hamatan foon gartee isa jechu. Qaalaa waan jaan fastaghfir lanaa rifatan amma. Rifatan reefu maal jettan isin isaa ciisu jiru. Kuni gartee hirriba manaa gartee waa hirriba imaltuu rafutti hin jiru. Hirriba nama mana jiru nama mana jiruu rafu jira jettanii dubbanne isin. Ee jenne jechuudha. Fastaghfir lanaa yaa araarama nuu kadhadhu yaa Rasuulallah. Faqaala qaala waan jeen huwa falyastaghfir lakum innummaan araarama isinii haa kadhatu deemaa isa dhaqaa. Hadiisni sahiha. Silsilaa sahihaa keessatti lagartee hadiisa 2608 irratti. Hadiisa 2608 silsilaa sahihaa للشيخ الألباني رحمه الله. هكذا يكف عن الطعام والشراب والرفس akkanatti nyaataa fi dhugaatii fi walqunnamtii saalaarraa fagaatee ويظن أنه صائم soomana ifin jaa guyyaa guutuu nama arrabsaa oole guyyaa guutuu nama amachaa oole guyyaa guutuu nama duubaa gartee waan fedhe dubbachaa oole aboo soomanaan qaballee hin jiru لا يفرق. Eegi dubbiin ganaa gaddeemnaa jechuudha. Dubbii ganaatti gaddeemna. إذن والحقيقة أنه ليس بصائم فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال وانجي في الحديث الذي أخرجه النسائي حديث إمام النسائي نوديس وابن خزيمة ابن خزيمة نوديس وغيرهما قال وانجي رسول صلوات ربي السلام عليه ليس الصيام من الأكل والشراب soomana jechuun nyaataa fi dhugaatii qofaa miti. إنما الصيام من اللغو والرفث لا من اللغو taphaa fi والرفث الرفث waan afaan waan babbaddu jechu. Soomanni nyaataa dhugaatii qofa dhiisuu miti abbaa. Nyaataa fi dhugaatii qofa irraa fagaattee guyyaa kana guutuu afaan kee waan hamaa jechaa oola. اللغو tapha garteetti ooltaa. فإن سابك أحد namni tokko yoo si arrabse أو جهل عليك wallaalaa yoo sirratte فقل إني صائم إني صائم namni tokko yoo si arrabse aboon soomanaa qaba aboon soomanaa qaba jii jettaareetan. Awoo kana gogogaa yoo sin jee atuu gogogaa haydhamaa gogogaa naan jetta takka siin jee lamaa sadii afuri deebistaaf soomana qabdu kana gartee guyyaa soomana qabduu fi ka soomana hin qabne addan baaftu. Laal waan siin jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi فإن سابك yoo si arrabse أحد nam tokko أو جهل عليك wallaalaa yoo sirratte yoo namni tokko si arrabse فقل waan jettu gartee إني صائم إني صائم aboo an soomanaan qaba an soomanaan qaba jiin. Agarte soomanaan qabaa soomanaan qaba jii abbaa kiyya. وفي رواية فإن سابه أحد namni tokko yoo si arrabse أو قاتله amma harka maratee yoo inni si dhufe فقل إني صائم woon soomanaan qaba jii yoo si arrabsees yoo inni si tumu malee jee soomanaan qaba. خلاص namni akhlaaq qabu namni gartee adaba qabu gartee adaba godhata. فإن امرئ شاتمه yoo isa arrabse أو قاتله فيقول إني صائم إني صائم وإن شتمه الإنسان فلا يكلمه hin dubbisin yoo inni isa arrabsellee akkas. Riwaayaan Imaamu Ahmad irratti waan jee فإن سابه أحد أو ماراه أو جادله. Moromee yoo isaan morme calirraa ja'u. Ee. Laa tusaabbanna gartee aboo akkana mana arrabsin. Wanta saayim sii soomana qabu kana mana arrabsin. Fa'in sabbaka ahadun yoo namni tokko si gartee si arrabse faqul innii saa'imun. Wa in kunta qaa'iman yoo dhaabbachuu jiraatte fajlis gattaa'i. Akkas. Riwaayaan Nasa'ii immoo waan jettu Aisha ummul mu'miniin radiyallahu anha وإن امرئ جهل عليه فلا يشتمه yoo namni tokko wallaalaa sirratti namni wallaalaan hin arrabsin akkana jette. لا يجوز لك، لا يجوز لك أبدا إن تو إذا سابك yoo si arrabse أحد أو جهل عليك yoo wallaalaa sirratti وأنت صائم sii soomana qabu فلا تجازيه بالمثل fakkaataa saniin hin deebisiniif. لماذا maaliif؟ لأن الإنسان فرق بين يوم صومه ويوم فطره guyyaa soomana qabduu fi guyyaa soomana hin qabne adda baasi boleeyso. Guyyaa soomana hin qabne nama si arrabse ni arrabsita gakkitisan deebiftaaf tirfiin gootu. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا بمثل ما اعتدى عليكم kuni guyyaa soomana hin qabne. Guyyaa soomana qabdu immoo waan soomanaa qaba jettee biraa deemu. إذن فرق adda baasi obboleeyso. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين wanni jennuuf tanaaf. Wanni rabbi سبحانه وتعالى gartee فذكر yaadachiis yaadachiisuun tun muumina fayyaddi. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين yaadachiisi yaadachiisuun muumina fayyaddi muumina fayyaddi. Gabricha rabbii gartee ni fayyaddi gabrittii rabbii ni fayyaddi. إذن فرق بين يوم صومك ويوم فطرك. هؤلاء هم المعنويون بهذا الحديث حديث kanatti gartee إنما الصيام من اللغو والرفث akkas kuno soomana jechuun من اللغو taphaa fi والرفث nama arrabsuurraa fagaachuu akkas. Ajaa'iba duuba garte tanaaf رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. رب صائم namni soomanuu heddu ليس له من صيامه soomana isaarraa ammoo beelaa fi dheebuu malee waa takka bu'aa malee deemaa jechuudha. Bu'aa malee deema. فينبغي أن يكون مؤدبا laalladhu soomana jechuun akhlaaqa bareedaa irra si leenjisa. Ajaa'iba bar ramadaanni baatiin ramadaanaa tun obsa si barsiiftee beela garaan kee kun guyyaa kana gugugugug jechaa oolee waliin dhawamee maal jee laaffattee maal obsitee yoo feete bar deeraa seentee ruumii takka kopha seentee feetuutee lafa fagoo dheeyitee bikka nam tokko sin agarre nyaattee si galee soomana aboo soomaniin immoo jaba jechuu dandeessa. Nyaachaa oolte dhooystee jechuudha. Eenyu si harka? Khaaliqa qofaa si harka. Rabbiin si harka moo sin harku? Si harka. Ayyee. وهكذا akkanatti akhlaaqa kee naamusa gartee si barsiisa soomanni jechuudha. Leenjii ajaa'ibaati. Baatii takka keessatti akhlaaqa, obsaa, maali waa hedduu baratta. Nama arrabsuu, nama jarjaruu dhabuu, jarjaraan cufti gartee. Tanaaf وبهذا نعرف الحكمة البالغة حكمة gartee ajaa'ibaa من مشروعية الصوم soomanni gartee waan itti karaa godhame. لو أننا تربينا بهذه التربية silaa akkana leenjinee akkam silaa nama kana silaa akkana leenjisanii akkam maal jette obboleesso nama kana silaa akkana leenjisanii ماذا تقول؟ Ajaa'ibaame akkana leenjisanii gartee nama kana. Waa cufa gartee barata namni kun gartee akhlaaqa bareedaa. أن صوم رمضان ركن من أركان الإسلام soomanni ramadaanaa ركن من أركان الإسلام irraa tokko utubaa islaamaa irraa tokko. بل هو الركن الرابع utubaa afraffaadha من أركان هذا الدين utubaa gartee diin kanarraa akkuma rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه je بني الإسلام على خمس. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. شهادة لمن صلاة صلاة، زكاة خنجو، صومنا صومنو، eegasii hajji. Hayyee, soomanni dubbiin soomanaa gartee soomanni ركن من أركان الإسلام. Durri tooyida شهادة أن لا إله إلا الله، rabbi malee rabbiin biraa akkan jire ragaa ba'u, Muhammad Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه ergamaa rabbii ta'uu ragaa ba'u, gabricha rabbii ta'uu ragaa ba'u, nabiyyii rabbii ta'uu ragaa ba'u. In gabbaramu ka rabbi سبحانه وتعالى. وفي الحديث طلحة بن عبيد الله أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم، gurbaan tokko ergamaa rabbii dhufe، ثائر الرأس، mataan gartee kanaaf faaggaa gartee qabaa. فقال، waan jee: يا رسول الله، أخبرني، naa odeessi، ماذا فرض الله علي من الصيام؟ صومنا irraa meel maal rabbii سبحانه وتعالى waajiban irra godhe jee gaafate. Soomana irraa maal rabbii سبحانه وتعالى waajiban irratti godhe jee gaafate. إخواني، baatiin soomanaa tun baatii gartee jabduu, baatii keeysatti rabbiin سبحانه وتعالى gabroota isaatii akka jiru rahmata godhu, baatii keessatti istigfaara heddummeessuu qabnu. Baatiin tun baatii araaramaati, baatii jabdu, baatii laaftuun laalanii miti. Waan jeen: ماذا فرض الله علي من الصيام؟ صومنا الرحمن ربي واجبا الرقود يناني شهر رمضان jee، baatii soomanaati. قال: هل علي غيره؟ Isii tana malee، soomana baatii tokkichaa kana malee anta ka biraan irra waajiba ni jira? قال: لا jeen، lakkii jeen، إلا أن تطوع شيئا، yoo sunnaa taate malee lakkii jeen. Laal, soomanni kun waajiba, dirqama. Yaa jara keenya, barattoota gartee, naggaadee, barataa, barsiisaa, maali, hanga barataalleen gartee nuti fatana qabna, soomanaa fi fatanaa walitti hin deemtu jiru. Ka soomane san turra qabxii bareedduu fida. Ka soomanu kun gartee taa'ee qo'atee maal jee qabxii nagayaa irra fida. Ka dalagatus gartee boo dalagaa, nuti dalagaa walitti hin deemnu, dalagaa fi soomanni walitti hin deemu siin jaa. Ka biyya faranjii jirus laftin yoo uwwiti akkana. يا أخي، قل نار جهنم أشد حرا، ibidda jahannamiitu irra oowwa, ibidda jahannamiitu irra oowwaadha. Ta warri munaafiqaa gartee hin bayinaa, jihaadan bayinaa, oowwa keeysa jennaani, قل نار جهنم أشد حرا jeen rabbi سبحانه وتعالى. Ibidda jahannamii irra oowwa. Ibidda gartee oowwa keeysan bayinaa jettaniin ummataan, ibidda jahannamiitu irra oowwa. Akkasi tana beek, waan si eeggatu beek, qabri waan si eeggatu beek, akhiratti waan si eeggatu beek. Idan rabbi سبحانه وتعالى fayyaa sii kannee maashinni qaama keetii kun cufti fayyaa qabu. تريد ماذا؟ Maal barbaaddame يا أخي؟ Sirmoo hospitaala kana ol seentee gartee za'aa takka osoo achi keessa seentee baru ترى العجب العجاب، waan ajaa'ibaa gartaa bara. Kakaan afaan wali caccabee achitti rarraasan, kakaan miillichi rarraasan, kakaan garaan akka maleete ka waan qabu kana cufa yaadatee alla yaa rabbi ansa cufti narraa haftu, fayyuma naa kanne, asumaa kaasiinne, asumaa naa kolkaasi rabbiin kadhatu. Kaama 5 amata 10 gartee siree gubbaa ciisa, guyyuma tokko gabbee gartee qilleensa duniyaa aduu tana harkaa jiru, akkuma namaa dhaabbadheen hin deemaa jiru. Ijara keenya mee ilaala. Idan duuba فترك الصوم إذا تركه جحودا يكفر. Namni tokko gartee deemaan irraa soomanu jee namni didee ni kafra. Hin soomanuu maaltu beelaan na ajjeesa heed je'ee yoo ka didu taate yakfur biijmaa'il ulamaa. Waydaa tarakahu takaasulan hifannoof numa soomanna mee yaa xiqqoo maarreedha numaan soomana maarre je'ee yastahiqu tahdhiir dinniina gartee ajaa'ibaa dawlaan gartee islaamaa dinniinuu qabdi yookaa hidhuu. Ta'diib adabamuu qaba gartee an yasuuma akka soomanu gartee adabu. Galee? Waqad iktarafa dhanban kabiiran dilii guddoo gartee dalage. Soomana dhiisuun dilii guddoo. Soomanni hin jiru maaltu beelaan nu ajjeese jechuun kufrii. Min alkabaa'iri dhunuub. Yoon soomanne dilii gurguddoo. Soomana keessa yoon soomanne dilii gurguddoo jara keenya. Dilii gurguddoo. Aduun ni oowwitii mimaa akka ajaa'ibaatti hin oowwine. Aduu oowwitu hin beeku Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf soomanni ganiimatun baarida yeroo shitaa yeroo gartee gannaa soomanni yeroo gannaa boojuu gartee qabbanooytuudhaa jee hadiis sayyaati rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi akkas jee yeroo oowwi akka malee hamaa hoo suwaabatti qabda rabbi suwaaba sii kataba oowwa san keessa soomante dheebuu laalladhu mee ati waan ati agartu suwaabatti qabda yoo dhiiftee hoo itti qixaaxamta gaa yoom malqiyaamaa Galee kasaaraa hamtuu jechuudha. Tanaafuu warri amma gartee qoqophaa'uu jiru soomana dhiisuuf guyyaa za'aa 18, za'aa 19, sa'aa 20, sa'aa 22 soomannaa maarre sa'aa dhiisitti siitutti dhaqate moo kam? Si galee sa'aati 16 soomantee bikka jirtutti 18 soomantee 20 soomantee soomanumaati. Cal jettee soomanu. Nuti za'aa hangana soomannaa maarree hangana soomannaa si galee bikka za'aa 20 sii dhaqe moo kam? Si galee nama si geessee jira. Sii dhaqeemi akkuma dheeytetti soomani. Akkuma dheeytetti soomani dubbii dhiisi. Waywaata kee dhiisi. Baatii 11 gartee garaa kanatti naqu jirta. Kuni garaan si durachi deemeetuma gartee fitinaa si fiduu malee maali bu'aan isaa? Bu'aan isaa maali mee himi? Mee bu'aa isaa himi? Durachi deemeetuma sukkaraa fi maalii fi gartee egaa strookii waan adda addaa si fiduu malee garaan si guddatee mee bu'aa isaa fidi mee? Imtihaana si godhuu malee shamiza sirra ciree si durachi deemee maal kun galata qabaa? Galata qabaa soomana soomani. Soomana qoqophaa'u gartee soomani qacoolotti. Sirraa illee haa bu'u qaamni kun. Egaa buleessoo sirraa haa bu'u kana garaa galata hin qabne gartee ka dura dhoowwus qabrii keessaayis. Si galee? Akkas waan cufatti kanne taamire waan cufatti kanne ta'a. Garaan kun galata gartee waan takka sirraan himatiin jee tokko gaaf tokko garaan kun ittuma kanni jee waan agarte. Haba waan agarre kamitti kanni na buleessoo. Egaa barbaannee waan halaal itti kannina malee waan inni kannaa jee cufatti kannuu ta'a. Itti kannuu ta'a. Egaa. Idan duuba yaa ikhwaanii. لأن الإسلام لا يقوم حق القيام إلا على هذه الأركان الخمس utubaa shanan kana shahaadatayni salaata laal zakaa soomana hajjii shanan kanaan dhaabbata maallaqa qabaattu zakaa kannita maallaqa qabaatte hajjii dheyxe umraa dheyxe yoon qabaanne usii taa'i ibaadaa tee godhe Bikkuma jirtutti. Nama qaburra gartee dirqama godhe. Akkas zakaanis nama qaburratti. Kanaafuu gartee islaamummaan akka naggadachuu gartee karaa goote gartee zakaa baasaa jechuun bar naggadadhaa zakaa baasaa jechuu dalagadhaa jechuu mana keessa taa'a maaltu jee hoo dalagadhu dalagaan ta'atii fi uummattee dalagattuutu irra gartee ajaa'iba dalagaa ati zalaalam namumaaf dalaydaa Dalagaan ati zalaalam namaa dalaytu sin guddiftu. Akkasi beekitan. Tanaaf gartee warri keenya irra guddaan gartee hin guddatan. Namuu gartee dalaguma namaa dalayna. Abbaa bishaan gurgurtullee yoo taate gartee deddeemi gartee waan ifii keetii dalagi. Bika deemetti. Namni gartee dafee guddatu nama waan ifii dalagu. Waan ifii uummate. Sigalee feetu diriya gartee Afrikaa achi geessitee maa gurgurra. Waan ifii dalaydu santu si guddisa. Dalagaa ifii dalaydu, gargaarte namaa dalaydu maaliree? Control si godhaa maali hangana hochi baase hangana hafaaf hangana 100 hatta harkatti hafa bakka. $500,000 yoo dalagee kaan achi baasa, kaan achi baasa, kaan achi baasa, kaan achi baasa, meeqa hafa? $200, 300 harkaa hafa. Sanaayyoo fi gartee wanni abboof ergaa maasalaama khalaas. Qulla barsiisotuma biyya teenyaa gartee liqii guuree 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 baatii gisee damooza fudhatee liqii kafala, ammaas deebi'ee liqii fudhata. Amma si galee akkas. Tanaafuu dalagaa mataa keetii uummadhu. Irra guddaa namni keenya dalaga tuffata. Dalaga tuffata. Kuni gartee xabiyaa irraa waan qabnu. Dalaga tuffata. Namni biyya teenyaa irra guddaan dalagaa malee ta'a ammaas. Dalagaa malee ta'a. Nama dalagatu maaree nuu godha. Maaree fiti. Mitikishoo fiti. Akkana nuu godha. Kadhachuma gartee deddeemeetuma kadhachuun boo taa'ii dalagadhu. Hai. Taa'ii dalagadhu. Dhiisi kadhaa. Laa yanfaa. Bu'aa takka siin qabdu. Akkas tanaafuu shari'aan islaamaa wanni zakaa jetteef dalagachuufi. Dalagadhu sin jette. Dalagadhu. Maal agartee asii ija babaaftee fiidaame. ومن ترك يوما من أيام رمضان، namni guyyaa tokko soomana dhiise. Qixaaxa isaa laali gaarraan tana hadiisa kana qacoolloon naa caqase qacoollotti. Hadiisa kana qacoolloon caqase. Sigalee? Egaa. ومن ترك، namni dhiise، يوما من أيام رمضان أو أفطر قبل وقت الإفطار، odoo yeroon hin ge'in namni fure. Ammaa namni soomana tokko beekaa fure. Adaba isaa qixaaxa addaa qaba alaaladhu. Qixaaxa ajaa'ibaa, qixaaxa khaxara, خطر عظيم. Adaba nama gartee soomana beekaa furee adaba isaa beektaa? من ترك يوما، namni guyyaa tokko beekaa dhiise، من أيام رمضان، soomanarraa, soomana waajibarraa، أو أفطر، ammaa fure, soomanaan oolee immoo، قبل وقت الإفطار، قبل وقت الإفطار، odoo yeroon soomanatti furan hin geenye fure، فقد عرض نفسه لعقاب الله. Qixaaxarra iffide. Eenyunni ka soomana beekaa dhiise, soomanaan oolee immoo odoo yeroon hin ge'in fure? Dhaga'i gudii isaa sigalee adaaba ajaa'ibaa. فقد أخرج ابن خزيمة والحاكم، ابن خزيمة في حاكم وديسني وانجان، وابن حبان اللين، عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال وانجي سمعت، عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال سمعت، نين رسول الله صلى الله عليه وسلم ربي يقول خجو بين أنا نائم، أنا رفجر غرتي الكن، أتاني رجلان، dhiirti lama na dhufte. Jibriilii fi Mikaa'ilii beek. Dhiirti lama gartee gurguddoon tun na dhufte. أتاني رجلان فأخذا، نقبا irreetiyya asii fi as qaban, asii fi as qabanii gartee deemnuun، فأتيا بي، na fidan، جبلا وعرا، gaara dheeraa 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 tokko jala na fidan. فقالا، waan naan jaan، اصعد، ol bay. Bar gaara dheerinni gosa biraa akkamitti ol baa? Ol bay. Yaa ajaa'iba! Mee dhaggeeffadhu hadiisa kana. Ol bahi jaaniin Jibriilii fi Mikaa'el. اصعد، ol bahi. فقال waan فقلت، waan jeen، إني لا أطيق، aboo danda'u obboli jaranaan ol bahuu hin danda'u. Ol bahuu hin danda'an gaara dheeraa kana gartee. فقال، waan naan jee، إنا سنسهل لك، nu si laaffisa, nu si ol baasa, nu si laaffisa, deem. فصعدت، oliin bahe، حتى إذا كنت في سواء الجبل، gaara wal ol bee walakkaa gizeen gee gartee ol bee، إذا بأصوات شديد، qoonqa gartee ujo iyyeensa ajaa'ibaa kana dhufe. فقلت، waan hin jee، ما هذه الأصوات؟ Aboo maali iyyeensi kun? بسم الله الرحمن الرحيم, maali namni kana iyya? قالوا، waan naan jaan، هذا عواء أهل النار، أي صراخ أهل النار، iyyeensa warra gartee ibiddaati. Akka waan ol baasaniiti yaa obboleessoo. Iyyeensa warra ibiddaati kun. Summa inxalaqa bi naan deeme ammaas. Fa'idaa ana biqawmin ammaas mu'allaqiina bi'araaqibihim, ummata gartee araaqib jechuun alwitr, re'ee gizee qaltee gaggara galchitu, re'ee gizee qaltee gartee kalloo irraa baaftu, miila isii lafee takka ta'asii takkaa jira barta, haadatti keeysee rarraaftee re'ee tana kalloo irraa baafta. Ilma namaa kanallaa mataa gaggara galchanii miila isaa tachi duubaasan achi rarraasanii, miila ol rarraasanii, mataan gad deebi'ee jira. Asii asi dhoohee jira. Sigalee mushaqqaqatan ashdaaquhum, malla asirraa asit dhoosanii jiran. Tasiilu ashdaaquhum daman, dhiini kana kunoo dhawwurraa ja'a. Hayyaa. Qaala faqultu, hanin jee. Man haa'ulaa'i yaa Jibriil, maali warri kun? Qaala, waan nun jaan, haa'ulaa'i alladhiina yufxiruuna qabla tahillati sawmihim. Jarri kun warra gartee odoo soomana yeroon hin geenye sooma furu. Yeroon odoo hin geenye usee furu. Warra gartee yeroon odoo hin geenye soomana furu. Haa'ulaa'i alladhiina culliquu bi'araaqibihim, miilaan ol fannisanii mataa gaggaragalchan. Egaa obboleessoo, mataa isaanii gaggaragalchan. Walladhiina tashaqqaqu ashdaaquhum daman, warra dhiini kana dhawu irraa jiru kun. Walladhiina tasiilu ashdaaquhum daman haa'ulaa'i man haa'ulaa'i? Haa'ulaa'i alladhiina yufxiruuna qabla waqti ilifxaar, odoo yeroon furaan geenye warra fur. Warri kun yufxiruuna qabla tahillati sawmihim, ay qabla waqti ilifxaar, yaani kaanu yasuumuuna, laal, soomanaan oolan, soomanaan oolaniiti odoo yeroon hin geenye soomana furan. Ka soomana hoo guututti gartee guyyaa nyaachaa oolee, adabni isaa akkam si fakkaatati? Adabni nama gartee soomanaan oolee yeroo malee soomana furu eega akkana ta'e, adabni nama guututti soomanin yoo maal jettaan? Billaa aleeka, abo Rabbi haa sodaannu, jara keenya, Rabbi haa sodaannu. Warri soomana keessa gartee fatanaa qabna, dalaga qabna, walgayii qabna, balaaqalaa qabna, jinni qabnaa jettan, billaa aleekum, ittaqu Allaha, Rabbi sodaadhaa, Rabbi sodaadhaa. Uzrii maleetti soomanan dhiisina. Uzrii shari'aan isinii hayyamteen maleetti soomanan dhiisina. Eega namni soomana oolche, soomana gartee oolchee, soomanaan oolee yeroo malee soomana fure yoo kanatti adabame, ka soomana guututti soomanne akkamii adabamaa? Jara keenya, akkamii adabama? Ka soomanaan oole ka yeroo malee fure yoo akkanatti taatan, dhiigaa asiin dhoosanii dhiinni irraa akkana gayyaa'e, ka soomanan soomaninoo ka gartee guututti warra dhiisa, ani fatanaan qaba, ani dalagaan qaba, waa dalagaa teenya dalagannaa, soomanaaf jinniin beeynu je'ee didu, ammaa guyya tokko beekaa furu, ammaa guutuma soomana didu. Egaa yani kaanuu yasuumuuna illaa annahum kaanuu yufxiruuna qabla ikmaali ilyawmi, soomanaan oolanii, soomana oolchanii, walaakin immoo soomana san ajaa'iba wallahi, soomana san yeroo malee soomana furan. Idaa kaana haadaa sha'nu adaabi haa'ulaa'i, egaa azaabni warra kanaa yoo kana ta'e, famaa zannuka biman laa yasuumu? Naman soomannee maal jettaan? Maa zannuka biman yatruku layyaama? Guyya tokko, guyya lama, guyya sadi warra dhiisu maal jettaan? Uzriin malee beekaa warra dhiisu. Maa quwwati jasadii, qaamni isaa humna qaba, dandeeytii qaba, ma'a kulli imkaaniyyaat, waa cufa gartee guutu wanni cufti isaaf. Mee maaliif soomana dhiisee jetta? Deemee gartee biyya isaatii deemee biyya biraa dhaqee achi bashannana. Soomana dheefaaf. Dheefa soomanaatiif biyya biraa dhaqee achitti gartee bashannana. Billaa aleeka. Biyya isaa biyya ajaa'ibaa irraa deemee biyya kaafiraa dhaqee achitti bashannana. Ka biraa immoo biyya isaa kanaaf gaawwee gartee achi dhaquudhaaf gartee yaaddawa. Idan haalli nuti keessa jirru haala hamaa. Akkaataa wal beeyna. Wal beeyna gartee. Walaakin qawmii garii ajaa'ibaa. Warra garii Rabbi soomana laafisaaf, warra garii Rabbiin salaata laafisaaf, warra garii Rabbiin salaataa fi Qur'aana laafisaaf, warra garii gartee Rabbiin fasaaduma laafisaaf. Fasaaduma gartee fasaada. Walaa salaata, walaa soomana, walaa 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 takkallee Qur'aanaas. Akii fillah, yaa ikhwaanii, aboo namni milkii barbaadde. Alayka bilqur'aani wassalaah. Qur'aana jabaadhu. Juza tokko lama qara'i guyyatti. Juza tokko qara'i. Qur'aana kana qara'i. Wallaahi waan qur'aana keessa jiru. Subhaanallah. Way waan qur'aana keessa jiru. Way gammachuu qur'aana keessa jirtu. Qur'aana qara'i. Salaata salaati. Rahaa gartee salaata keessa jiru. Gammachuu salaata keessa jirtu. Rizqii salaata keessa jirtu. Rizqii Qur'aana keessa jirtu. Ajab. Ajab wallahi. Shifaa limaa fi sudur. Qomatee tanaaf dawaa Qur'aana. Qaama keetiif dawaa Qur'aana. Itti amani boleessoo. Namni waa itti amanee sirri fudhata. Sadarkaa gartee ajaa'ibaati. Namni baatii 11 guutuu qoonqoo nyaatu. Baay'ee takkii tana gartee yoo nyaata if qabe maal qaba boo? Ati baatuma takkitii tanaa irra qoonqoo nyaattaa bara ammaas. Baatuma takkitii tana irra qoonqoo nyaannaa bara. Paastaa mokoronii gartee kaartoona shan. Ruuza qumxaa kaantoona meeqa? Jooniyaa meeqa? Maarree mintiqishoo galee isiidhaa eega ganama kushiinaa seente ilaa azaana keessaa baate. Azaana makriibaa keessaa baate. Walaa salaatan salaatu. Walaa zikriin gootu. Walaa quraanan qaraatu. Saambusuma maru. A'uuzu billah. A'uuzu billah. Waan gootu. Waan xiqqaa takka godhii fi taa'i quraana kee qara'i. Salaata kee salaati yeroo irratti. Quraana kee taa'i qara'i zikrii godhi. Haye. Maal ati kushiinaa keessa? Waan hanga murtaa'e takka godhiiti itti bakka waan inni itti furu. Waan bareedaa takka godhii fi khalaas achi kaayi. Ganamaan firraa godhii kaayi. Gizee gartee azaanii dhiyaatee oowwiftaa fi achi booda salaata kee quraana kee zikrii tee godhi obboleessoo. Kan achi dhaabda. Distii taan achi dhaabda. Taan achirra ruuza dhaabda. Taan irra gamana gartee biddeena dhaabda. Taan irratti gartee shurbaa. Taan irratti minaamini. Taan irratti achii chipsi. Nyaata asii achitti tarrifte. Maali moo? Baatiin baatii nyaataatii bara. Baatiin baatii nyaataatii baatii zikriiti. Baatii qaraatii quraanaati. Egaa obboleessoo. Inni taatu eega rafe. Halkan qaaxiraa guyyaa gartee ni rafa. Ajaa'ibaa mi? Hoo soomani numa laafa jaa duuba. Soomana kam soomantee soomanni laafa jettaati. Halkan qamaa bulta, qaaxira bulta, guyyaa rafaa oolta. Soomana kam soomante meeti? Mee soomanuma gartee halkan qaaxiraa bulaati. Egaa obboleessoo. Biduuni dalagaa malee. Ka dalagaaf gartee qaaxiraa isaa bulu qaaxiraa isaa bula dalagaa isaati. Ati dalagaan tee maali mee? Mee dalagaa tee himi ati. Kaan dalagaadhaaf qaaxiraa bula hayyee. Dalagatti qaba. Duraanuu qaaxiraa bula. Ati mee dalagaa maal itti qabdaan sin jedhu? Obboleessoo halkan kee rafii guyyaa kee guurtee quraana kee qaraa ooli. Dalagaa kee dalagachaa quraana kee qara'i. Akkasi. Soomani laafa boo. Laafa jaa zaa 11tti zaa gartee makriiba gartee achirraa utaalee makriiba kaasanii makriiba afuritti kaasanii bar. Ganaa asrii salaatee zuurii salaatee asrii salaatee makriibaas dhab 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 walirra godhee hoo osoo maninuma laafa. Kaan aduu keessa guyyaa fiigaa oolee. Ilmaaniin gamas fiigee maal je'ee dalagachaa oolee quraana qara'ee. Egaa kalaaffate kun. Tanaaf gartee hiraaballeen tuqu barini. Hiraaballeen tuqu. Oo hiraaba maal itti goona jaa. Hira as-suhuuru baraka. Hiraamni barakaa qaba. Itti dhufna inshaallah. Barakaa qaba qaama si jabeessa. Faayidaa guddoo sii qaba. Maal taate ati? Hay. Maal taatee? Idan tanaafuu soomana dhiisuurraa if eegi. Adaba gartee qixaaxa gaafa qiyaamaa si eeggatu laali. Jarjarteetis hin furin. Aduun seenuu sirritti beeki. Egaa jarjara kee dhiisi. Tana jechuun kasaaraan guddoon teenya gartee. Kanaafuu yeroo teenyatti haa fayyadamnu. Yeroon akka gartee yeroo carraa soomanaa Allahumma ballignaa Ramadaan. Yaa Rabbi soomana gartee soomana kana warra soomanu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi umrii nu dheereysi. Jettee kadhattee carraa tanatti fayyadamuu qabda. Carraa tanatti fayyadamuu qabda. Carraa ajaa'ibaati. Rubbamaa soomana dhufu gartee umma soomana kana odoo fayyaa qabduu lubbuun keessi keessa jirtu yoo soomanni kun si gad seenee soomante soomana dhufu soomanuu dhabuun mala. Soomana dhufu amma siree irra jirtaati. Soomana dhufu ati caccabxee yookaa jirta maaltu beeka? Man illadii yaarif? Maaliif beekna yaaboo? Caccabuun malaa. Qabri kutuun malaa. Hayaatul barzakhi kutuun malaa. Amma sireen gartee si dhaaluun malaa siree gubbaa ciifta. Maaliif beekta? Wanni irraa beeknu hin jiru. Tanaafuu gartee carraa baatiin tun itti dhufte quraana qara'uun, zikrii godhuun, yaaboo kaassatan quraana, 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 quraana. Soomana keessaa soomana alaas wallaahi waan akka quraanaa mi'aawu maa ra'eeytu ani gartee takkaan agarre. Waan akka quraanaa mi'aawu. Guyyatti quraanaa za'a 2 kan. Za'a 2 quraanaaf kan. Za'aa cinaa yookaan za'aa takka zikriif kenni mee. Mee ati hayaanni kee akka jijjiiramne agartaa mee godhi. Waan isin sitti himu tana dhageeffadhu. Juuza tokko za'a mee suuta gad xinxiltee juuza tokko sa'a takkaa cinatti suuta xinxiliitii za'a takkaa cinaa qara'i quraana juuza tokko qofa qara'i. Gad xinxilaa gad lallaalaa. Achi booda daqiiqa 30 zikriif kenni. Zikrii tana godhi. Wallaahi ibliisii mi'aayyoo ibliis takka gartee wanni si dhiyaataan jiru shayxaanaa walaa maali maali. Wallaahi rabbiin duniyaa ta'e walitti sii qaba. Walitti sii qaba. Milkii feetaa waan kana godhi. Yoo waan kana hin goone immoo ati faca'aadha. Qalbiin tee faca'atu, jiruun tee faca'atu. Quraana irraa fagoo, salaata bira hin jirtu, salaanni si bira hin jiru, quraanni si bira hin jiru, zikriin hin jirtu. Eessa gammachuu barbaadda ati? Kan salaanne gammachuu barbaadda? Quraana kan qaraane gammachuu barbaadda? Zikrii kan goone gammachuu barbaadda? Yoo Rabbiin zikriin goone zikrii ilma namaatiin biizii si godha Rabbiin ilma namaa zikrii abaluu kana maarreen keenya kana maarreen akkanaa ilma namaa faarsaa oolta. Kitaaba ilma namaa qaraata. Gaafa kitaaba Rabbii qara'uu dhiifte kitaaba ilma namaa qaraata sin jenne boo. Kitaaba makluuqaa. Kitaaba makluuqaa qaraata. Wadaa laa shakka fi dhaalika. Idan duuba gartee namni gartee quwwatul iimaan jabeenya iimaanaa yoo barbaadde yaaddoo duniyaa tun narraa haa deemtu duniyaan tun walitti haa qabamtu yoo feete eega waajiba kee salaatte salaata kee waajiba eega dabarsite eega gartee gaggeessite booda waa afuritti jabaadhu waa afran kana qabadhu naas hin jee waajiba kee eega daleyde booda waa afran tana jabaadhu jabaadhu ba'da iltizaam alfaraa'id alwaajibaat alayhi waa afur eega qabatte booda waa afran tana qabadhu waajiba kee salaattee waajiba kee gizee jabeessitee waa afran kana qabadhu afran tokkoffaan kasratu tilaawat alquraan quraana qara'uu heddummeessu taakka heddummeessi taakka naajii. Taakka ji mee waan afran sitti mudan agartee godhiiti mee guyyuma 15f godhi waan si dhagahamuu himta duuba. Tokkoffaa, Quraana qara'uu heddummeessu, taakka ji. Zikrii gartee godhuu heddummeessu, lama ji. Du'aayii godhachuu heddummeessu, sadi ji. Istighfaara godhuu heddummeessu, afur. Waan afran kana godhi. Akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala je: "Yaa ayyuha alladhiina aamanu udhkuru Allaha dhikran kathiiraa." Zikriin Quraanaa keessa jira. Quraanni zikrii. Rabbi faarsuun zikrii. Du'aayiin zikrii. Istighfaarri yoo laaladhu waan afran kana. "Yaa ayyuha alladhiina aamanuu udhkuru Allaha dhikran kathiiraa." Tilaawatul Quraan, Quraana qara'u, zikrii godhu, du'aayii Rabbi gartee Rabbi kadhachuu, istighfaara heddummeessu. Yoo ati gammachuun harkatin, mee guyyaa 15f walit dhaabi, waan afran kana godhi. Guyyaa 15f walit dhaabi, waan afraniin an siin jee tana godhi mee. Wallaahi yaa akhi, gammachuu hiraar waan kana cufa keessaa yoo ati hin bahin, yoo ati gammachuun hin marfamin, yoo ati jiruu bareedduun jiraatin arguuf teessa. Eldim qabadhu waan kana, waan afran kana qabadhu. Kumaan siin jee, Quraana qara'uu heddummeessi, hin dhiisin. Guyyaarraa Quraana qara'uu hin dhiisin. Guyyaarraa zikrii godhuu hin dhiisin. "Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadiir." Galee zikruma waan je'an takka illee, "Subhaanallah adada khalqi, subhaanallah rida nafsihi, subhaanallah zinata arshi, subhaanallah midaada kalimaatihi, subhaanallah wa bihamdihi." Tanaas heddummeessi. "Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atuubu ilayh. Astaghfirullah wa atuubu ilayh. Astaghfirullah wa atuubu ilayh." Tanallee heddummeessi. "Rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta tawwaabu rahiim." Tanallee kophattu heddummeessi. Istighfaara kana kadhattee, "Waqultu astaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaara yursili samaa alaykum midraara." Waan afran kana godhi, billa alayka, deddeebi'ee sitti hima. Waan afran kana godhi, waan afran kana godhi, wallaahi milkooyta. Wallaahi hisdii fi waan cufa si keessaa baasa Rabbiin. San gubbaan tawakkula gartee waan cufa Rabbii fidaas beeki. Ni dhukkubsatte, Rabbii fide. Ni kasaarte, Rabbii fide. Waan si kasaarseef isa qofaaf beeka. Maslahaa inni si kasaarseef isa qofaaf beeka. Maslahaa tee isaa beeka malee ati hin beektu. Maslahaa tee, faayidaa tee Rabbii kee qofaaf beeka. Sigalee? Idan duuba kana cufaa si gasseena. Abadan wanni cufti waan Rabbii fedhe malee hin taatu. Ati gaafa gartee zikrii tana afran, waan afran kana goote, wallaahi guyyaarraa imaanni kee charge ta'aa deema. Sigalee? Qabriimi wanni feete yoo dhufte gammachuu qabdaati. Wanni feete. Du'aa fi maarree isaan haasawan tana waan akkasii birattate. Sigalee? Stand by taatee jirta, ready. Asiin istighfaara goota, rizqii sii seena. Asiin ni salaattaa, rizqii sii seena. Asiin Quraana qaraataa, shifaa'u limaa fi suduur. Haasidummaa fi jinnii cufaas si keessaa kutu. Galgala Ayatul Kursii qaraateen rafta, ati gartee komaandoo si eega. Komaandoo Haaliqaa maleekaa si tiisa. Eeyduu gartee manan nuu godha. Eeyduu gartee eega. Gaardii, bodyguardii eegaa minaamin. Horaadhiis. Sigalee? Waa takka. Gaardii, bodyguardii ajaa'ibaa jira jechuudha. Akkasii jara keenya, jazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fikum. Insha Allah walitti deebinaa Rabbi jee. Gama kiyyaan nageetti, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hanga Rabbi nagaa waliin nu fidu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.